لله وحده. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال: كم أركان الصلاة؟ الأول: القيام مع القدرة. الثاني: وتكبيرة الإحرام. الثالث: وقراءة الفاتحة. الرابع: والركوع. الخامس: والرفع منه. السادس: والسجود على الأعضاء السبعة. السابع: والاعتدال منه. الثامن: والجلسة بين السجدتين. التاسع: والطمأنينة في جميع الأركان. العاشر: والترتيب. 11: والتشهد الأخير. 12: والجلوس له. 13: والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. 14: والتسليمتان. Gaafii: utuboolee salaataa meeqa? Deebii: 14. 14 irraa ka duraa: Dandeettii wajjin dhaabbatanii salaatuudha. Lammee isaan: Allahu akbarii hidhannaa jechuudha. Sade isaan: Faatihaa qara'uudha. Afre isaan: Jilba qabachuudha. Shane isaan: Jilba sanirraa ol diriiruudha. Jahe isaan: Addaa fi funyaanii wajjin wal sujuuduudha. Torbe isaan: Sujuuda sanirraa ol godhachuudha. Saddeette isaan: Sujuuda lamaan gidduudhatti taa'uudha. Sagle isaan: Arkaana salaataa keessatti ziqii argamsiisuudha. 11 isaan: Sujuuda boodaa qara'uudha. 12 isaan: Sujuuda saniif taa'uudha. 13 isaan: على النبي sallallahu alayhi wasallam. 14 isaan: لقد ورد في الحديث Dhugaan dhufee jira hadiisa keessatti. أن المؤمن Namni muuminaa tokko dhiira ta'uu dhalaa ta'uu hoggaa du'e. فيأتيه ملكان Maleekaa lamaatu isatti dhufa. فيجلسانه Isani teessisani. فيقولان له: Isaan ni jaaniini. من ربك؟ Rabbiin kee eenyu jaaniini. فيقول: Namni muuminaa sun ni jaa. ربي الله. Rabbiin kiyya Allaha jaani. وما دينك؟ Diin kee hoo maali jaaniini. فيقول: Namni muuminaa sun ni jaa. ديني الإسلام. Diin kiyya islaaminaadha jaani. ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ Maali gurbaan isin keessatti ergame sun jaaniini. فيقول: هو رسول الله. Inni ergamaa Rabbiiti jaani. ما من هذا الرجل الذي بعث فيكم. Maali gurbaan isin keessatti ergame sun jaaniini. فيقول: هو رسول الله. Inni ergamaa Rabbiiti jaani. وما عملك؟ Dalagaan tee hoo maali jaaniini. فيقول: Namni muuminaa sun ni jaa. قرأت كتاب الله. Kitaaba Rabbiitiin qaree jaani. فآمنت به. Isatti amane jaani. وصدقت به. Waan kitaabni jee hundaa'u ni dhugoomse jaani. فينادي مناد Lallabaan ni lallaba. من السماء: Samiirraa ni lallaba akkam jechuudhaani. أن صدق عبدي. Gabrichi kiyya na dhugoomseeti. فأفرشوه من الجنة. Firaasha jannataa isaa bal'isaafi jechuudhaan ni lallaba. وألبسوه من الجنة. Hariira jannataa gubbaan uffisaafi jechuudhaan ni lallaba. فيأتيه Namni muuminaa sanitti ni dhufa. في قبره. Qabrii isaa keessatti isatti ni dhufa. وروحها. Moolee jannataarraa isatti ni dhufa. وطيبها. Urgaa jannataarraa isatti ni dhufa. Dhufa. ويفسح له Isaaf ni bal'ifama. في قبره Qabrii isaa keeysatti isaaf ni bal'ifama. مد بصره Hanga iji isaa laaltee gartu takkaatu isaaf bal'ifama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Egaa garee sumayyoota gaafii qabriitii fi arkaana salaata. Allahu Akbar! Egaa wanni kun waan ajaa'ibaati jechuudha. Waan abbaan Mahammadii fi haati Bakara jennaan ajaa'ibaa haalaan nama hundaa'uu yaaddeessoo ta'e. Allahu Akbar! Maali ni beeytanii? Eh? Waan kana ni beeytanii? Eh, hin beeynu? Moo ni beeyne jettan se? Aboo akkanumas dim.